Keessa taa'ee afaan jijjiirrate akroobaatii arraba isaa qofa hojjechiisee waa'ee bilisummaa Oromoodha nutti haasa'a. Fakkeenya tokko qofaan isinii kennuu barbaada. Warqinaa Gabayoo asitti dhalateemi maqaa namaallee dha'uun garuu gaarii miti. Naannoo kaatti dhalate. Naannoo magaalaa Shashamannee. Baran ani mana hidhaa seenu gaafa mooraa tikaatii guyyaa 41 booda ani maakalaawii galu namni jalqaba dhufee anaa harkiidha miilliidha. Kan qaamni koo reebamaa kafan narratti citee jiru kanan guyyaa 41 homaan jijjiirratin mana dukkanaa keessatti dhufee na dubbise isa. Akkana taanee harkumallee nurraa hiikuu didanii jenneet hoggana inni itti himan. Yaada keessan jijjiirradhaa uleen isinirraa dhaabbattii nuun jedhe. Akka namni reebamu nama beekutu har'a jijjiirama nutti hima. Nama nu reebsisaa turetu nama nu reebsisaa nu kolaasaa turetu har'a jijjiirama nutti hima. Nama nu dhaane har'as waajjira keessa jira. Afaan jijjiirratan malee jarri hin jijjiiramne, jijjiiramni jedhamus kana. Namni kana beekuu qaba. Yimar Hasan Badhaasoo waajjira qonnaa godina Arsii Lixaa keessaa fidanii na waliin hidhan. Na biratti wareegan. Na biratti wareegan. Nama Arsii Lixaati. As Shaashamannee kanatti dhalate. Warroota akkanaa kana itti dhabnee as geenye. Nama nama tokko irraa wareegamintu har'a qabsoo goone waggaa 27 eessa turtanii nuun jedhe. Waggaa 27 mana hidhaa gammoojjii Oromiyaa baddaa fi keessatti du'aa turre kana itti himaa. Oromummaaf Oromiyaaf jennee wareegamaa turre. Kanaaf namni kana beekuu qaba, miira keessa seene na of kolchaa. Galatooma. Guyyaa hadhaa ifaa bilisatti aanaa magaalaa kana keessatti waajjirri Adda Bilisummaa Oromoo banameeti wal arguun keenya Rabbiin galanni haa ga'u. Waa guddaallee qabuun barbaadu ani. Uummanni Oromoo gabrummaa jala eegaleeti guyyaa tokkollee gabroonfataaf